Oh, no, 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 no. Tole, dhaggeeffattoota keenya, kun qophii keenya Amaariffaa gara Oromiffaatti dhiinna. Turtiin keessan nu waliin akka ta'u isin afeerraa. Keessummaan keenya kun Amaariffa malee hin dubbatanii. Nu immoo Amaariffa isaan dubbatan kana gara Oromiffaatti gaafa dhiinnu, keessumaa waan isin nu hubachuu qabdan, Amaariffa sana dhiinnu sana baay'ee akka addaatti dhiinna sababii ta'eef gara keenya ilaalaa. Gara keenya ilaalaa jedha. Kanaaf turtiin keessan nu waliin akka ta'u isin kabajaan isin afeerreerraa. Turtii gaarii. እኔ ገመቹ ታመና ይባላል። Gammachuu Ayyaanaadha. የሆነ chick ናፈቀኝ ነበረ። Kaleessa gaafan gadi bu'aa ture. እሷ ደግሞ እኔ አልፈቅድም። Gaafan achirra gadi bu'ee jedhu mucaa dhiirtuu tokkon argee. የሆነ አገር በጠበጠዋል። Kaballaadha wal balabbataa. የሆነ chick ደግሞ እሷ ጋር ይሁን ነበረ። Chickiin koo na kabaltee isaa booda na dhiiseen deeme. እና እኔ chick ማለት ነው። Isaa booda chickiin koo የሆነ church ሲገባ mana baaburaa gaafa jallittu መቆረቆር baabura akka isheen midhaan fiddetti gubate. ገለብጠዋል። Chicks Chickii koo nan baadhe. እሷ ደግሞ እኔ ላይ ወደቀች። Kanaa booda nan baadhee wal fudhannee kunne. እኔ ውስጥ አለች። Wanti guddaa waan sin ajaa'ibuu qabu jechaadha gurbaan kun. Akkan baadhee kufetti achitti amne. Sababiin isaa nuyi lakkaan beennu miira keessa jirra. Waan bade badeera. አንድ ቀን ደግሞ Guyyaa tokko immoo እሷ እኔ ጋር ሌላ ወንዶች ይሁን እኔ በዱላ ደበደበች። Guyyaa tokko utuun deemaa jiru sababa isheetii fi dhagaan na dhee miila narraa ciree waan hin ta'etu argitanii ilaa irraa laata rifeensa isaa argaa jirtu miti irraa buqqee gaafa sana kofee argatte isinii galee. የእሷ ሀሳብ የጀመርኩ እኔ ምን እንደሆነ አላውቅም። Yeroon kana jalqabee isheen nama waggaa 25 turte. Ani waggaan koo 6. የእሷ ምክንያት ሙሉ ቀን ድራሞች እኔ ይሁን። Maal jechaadha isinitti fakkaata? Ani waggaan koo 6, yeroos isheen waggaa ishee 26, 25. Ani waan tokko hin beeku, akka jirutti isheetu na guddise. Akka jirutti isheetu na baxabaxe. Yaada kana keessaa bahuun qabaa jechaadha. የሆነ ቀን ማታ ላይ ማለት ነው እሷ አንድ ጥያቄ ጠይቀኝ ነበረ። ጥያቄ እንደዚህ ነበረኝ። እኔ ጋር ትንሽ ደቂቃ እኔ ጋር እረፍት አላገኝም፣ አንቺ ጋር እረፍት አላገኝም። እሷ ካገኘ እኔ እረፍት አላገኝም። እሷ ካወደ ፍቅር አላገኝም። Maal jechaadha isinitti fakkaate, dhaggeeffattoota keenya? Namichicha Amaariffaa isaa osoo hin ta'in anaan natti ulfaateera. Akkuma inni itti haasa'utti inni hiikaara sababii ta'eef baay'ee ulfaataa dhala. Wadde keenyeedha. Tasassabeedha. Ana Amaariffitti naa galaa jiru beektu isin dhaggeeffattoota keenya. Wanti isin hubachuu qabdanii afaan Oromoon kun qulqulluudha. Isa kana hubadhaa. Garuu wanti hubatamuu qabu as keessatti mucaan kun miidhameera. Baasawwee miidhameera. Baay'ee kan na gaddisiisu walaanee ምን እየወራ ነው? Akkami? Si baay'ee moo namatti ulfaata. Waa hojjenna kaane. Maal hojjennaa? Ani amma waa'ee isaan na gaddisiisaara. Waa waaqa. Namicha kana akkan afaan Oromoo haasa'uuf hin goone. Akkamitti afaan isaa kana qabnee walakkaa tuqnaa afaan keenya sababii akka inni barutti isaan booda afaan Oromoo haasa. Yoo gurra isaa fuufne hoo. Hinaasaa. Goonuure. Hinaasaa afaan Oromoo. Bakka asammoo qabuun marii kana mari'annee yoo afaan Oromoo haasee fi gurbaan kun kanuma keenya jechuudha. Wanti ajaa'ibu Hundinuu jechuudha. ormi maarqaa ta'anis kanuma keenya. Ilaa wanti guddaan wanti balama qaba asirratti. Waan guddaan amaariffaa ta'u miti. Anama fakkeenyaaf anama inni amaariffaan haasa'aa garuu amaariffaan haasa'u caccabaadhaa fi harcaasa dhugaadha na wallaale lafaa funaanee haasa'aa fi waan irraa dubbisuun naa galuu dide malee. ድርቦኛል ድርቦኛል። Taphiina yaadee Taphiina yaadee jaara dhugaadha. ድርቦኛል ድርቦኛል ፕሊዝ። Please rifeensa buqishee rabbisatti jechaadha. ድርቦኛል ድርቦኛል ፕሊዝ። Shamushii godharraa booda irratti bulluqaa jira. Amma inni bulluqeera du'eera. ምን ያወራል አንተ? አንተ ደግሞ ድርቦኛል። Lakki gurbaa kana haasofsiin. እዚህ ጋር እንትን የለም እንደ እንጀራ የለም። እንጀራ ውሃ ራሱ ፈልገኝ። እንጀራ አይደለ እንግሊ amma እንግሊዝ ውሃ hasaara ራሱ ፈልገኝ። እንግሊዝ hasaara ምን ያወራል? እንግሊዝኛ ምን አለ? ingiliffa ingiliffa injerina nuun jechaadha. Injeeraa jechuun ingiliffa min jedha rabbi. ጓደኞች Faayidaa afaan beektanii masin. Faayidaan koo faayidaa አንድ ነገር faayidaa kan keenya. አንድ ነገር ነግራችሁ፣ ቆይ ቆይ፣ አንድ ነገር ነግራችሁ። Ishee tokko tokko itti wal kakkabalanii jechaadha. አንድ ነገር ነግራችሁ፣ እናንተ ጓደኞች ማለት ነው። ምን እያወሩ ነው? ዝም ብሎ ነው እያወሩ። ይሄ ምንም አልሰማም። እኔ ኦሮምኛ አልሰማም አልኩ። ድጋሚ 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 ነግራችኋለሁ። እናንተ ግን ዝም ብዬ በኦሮምኛ በቃ ወራ ነው። Waan ijaara miteeta. እኔ በቃ Akka kanatti simbuqqee ቆይ ture ቆይ ቆይ ማን ነው ማለት Akka ture jennaan maal ijaara beektaa afaan isaa keessa. Lachuu haadha keessanii daaraa sin godheen ba'a. ማለት nuyi nama lama Amma kana Wanti gaaffiratti deemee amma biyya kana keessatti maal ta'a amma yoo qulqullummaa keenya eegalee jiraanne qulqullummaa keenya maal ta'a yoo jira amma inni nama lama maal amma rakkoon namni tokko nama lama ajjeesuun waan guddaani kana malee beektani. Amma kanaaf namicha kana maal goone? Maal gochuun nurra jira? Dhaggeeffattoota keenya maal godha mucaa kana? Amma inni na biratti dhalate garuu amaariffa malee hin dhaga'u. Amaariffa inni dhaga'u immoo isa harcaa annaa isa hoyyuu xiqqoo ishee. Mataa namaatii. An amma dhimma Mataa namaa. Rifeensa qolaan addana ture. Amma Asiitii amma sitti sababa isaa achirra kan dhufe amma kanaa lite. Ganamas ture man. As ture naa kana amma kana irra deeme garuu. Baay'ee nama gaddisiisa. Baay'ee gammada. ምን ይሆናችሁ? Please ንገረኝ ንገረኝ። ወደ ናኦል ደውልኝ በድጅ በቃ እኔ ብቻ ነኝ። እናንተ ዝም ብሎ የሆነ ነው። እኔ በቃ ደብሮኛል። Lama baay'ee beektu sun. Itu amma bira irra jaakuun gidduu keenya taara. Kabajan isaan balaa irraa argaa ta'e. Nama Oromoon akka kana jechuudha. Kabaja guddaa of gidduu teessifnee hammannee ilaalme hammannee tun ijinaa ta'u numaa jira beektaa. An qofaa kooti. Naa dawwala naa bilbilaa. Nama sodaata, nama sodaata. Maal hammamee hammannee hoo jiraanna hammannee akkamittiin anaan na rakkisa natti ulfaata haasawutti natti ulfaata. Uff, yaa Rabbi. Gara Amma dibee ምን ይሆናል? amma dibee maal ta'a maal ta'a Please ወደ ናኦል ደውልኝ። ምን አለበት? ደብሮኛል። Haasa'e afaan Oromoo. Gadi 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 immoo yoo si bilbila. No, no. ዝንጀሮ jechuudha. Ilaalaa isa ba'a. Utuma hin dhaga'uuti amma kan irratti hojjetu. Illee maaliif caccabaa miila hin qabneen hojjecha haasaa oole. Kan ija hin qabneen haasaa oole. Maa utumati akkas ol goonaa utumati akkas ol goonaa. Namummaa kun jaallattanii afaan kun hiistanii maal godha afaan koo? Afaan saba nama arfaatiin naa jirtu qabdu. Bishaan kee dhunnaa afaan kee ni deemta. Saba nama arfaatiin waan biraas bukkee jiru qaban. Waan akkasirraa of eeggan. Afaan biraa haasofne wal hin ajjeefnu, afaan biraa haasofnee fi wal hin minu. Eenyummaa walii keenya haa jaalannu. Hordoftoota keenyaa galatoomaa, guyyaa biraa kutaa itti aanu itti fufnaa, waan nu hordoftaniif. Like, share. Bachelor.